بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، فحياكم الله جميعا. Kabajamtoota obboleewwan kiyyaa، barnoonni keenya kaar'aa kitaaba Buluuqul Maraam min Adillati Al-Ahkaam. Baabdi nuti irraa jalqabnu har'a jalqabaa baaba salaata nama imalaa deemuuti. قال الحافظ رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: باب صلاة المسافر والمريض. باب كان صلاة نما إملا ديموتي في صلاة نما فيا دبي اتدبنا جدا. Maaliif aseetti fide yoo jette، ahkaama addaa qabaa. Marti isaatu hadiisa isaan walitti rarraasutu iyyuu jira. Salaanni imalaallee akkasuma waan isiitti kophaa tahe qabdi. Salaanni nama fayyaa hin qabne illee akkasuma waan isiitti kophaa tahe qabdi. Jihaa kana laaleeti adda baaseetiin baaba salaata musaafiraatii fi ka nama fayyaa hin qabne jedheetiniin dubbate jechuudha. Haqiiqatti yoo dubbanne salaanni musaafiraa ahkaama hedduu qabdii. Ahkaama qasrii، salaata gabaabsuu qabdii. Ahkaama jamcii، salaata walitti qabuu qabdii. Kuni maxaasina diinal islaam irraayi، bareeduma diinal islaam irraayi. Diinal islaam ahkaamni isaa waa namatti jajjabaateetiniin waan nama miidhaatii miti، laafaadha jechuu، naman cinqu jechuudha. Waliigalatti akka namni ittiin cinqamee rakkatu naman godhu jechaadha. Kanaaf safarri imala deemuun asbaaba yookaa sababa waan salaan ittiin nama gabaabsamtuu tahuun waan gartanii bareeduma diinal islaam qofa keessatti argamu. Maaliif imala kanatuyyuu hirriba abbaa dhooggaa، raahaa dhoorgaa، gadi taa'eetiniin bakka tokko qubateetiniin ibaadaa godhachuu isa dhoorga imalli. Kanaaf jecha keessattuu yoo wanni ittiin saafaran yookaan imala ittiin bayan taate akka duriifaa ka ta'u taate baay'ee nama cinqa jechuu. Kanaaf mashaqqaa kana gartee namarraa hir'isuudhaaf salaata musaafiraa hadiisa isii keessa jiru adda baasuudhaaf، maasina diinal islaam adda baasuudhaaf adda baaba itti kaahe jechuudha. Akkuma culamaa'ni ahadiisa kanniin ka dhufaa jiru kanniin irraa fudhatan، المشقة تجلب التيسير jedhaniitiniin jechuudha. Kanaaf باب صلاة المسافر والمريض jedheetiniin adda itti baaseetiniin nu dubbate. Ka mariidaa as duraayyuu gartee qaraanee jirra، dhuma baabaa dabartee salaataa irratti. Wanni inni aseetti fideef baaba adda itti kaahee ahadisa isii keessa jiru maraa bakka tokkotti nuu fiduudhaaf jechuu. بارك الله فيكم جميعا. وعن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت، عائشة irraa odeeffamee، ربي isirraa haa jaalatu. Hadiisni awwala baaba salaata musaafiraa keessatti dubbatame hadiisa Aishaati. Ka jalqaba buluugaatti dubbatame hoo hadiisa eenyuti يا طلاب العلم؟ كأبي هريرة. كأبي هريرة. Hayyee. Baabul miyaahitti oo ka dubbatame ka eenyuuti? Duba deebinee ilaaluu qabna jettanii? Tole, gaaf duba deebi'aatii ilaala. Aisha irraa odeeffamee Aishaan qaalat ni jette: awwalu maa furidat as-salaat, awwalli wanni salaanni waajiba taatee raka'ateyni, raka'aa lama lama, salaanni martuu takka malee. Fa'uqirrat, ni sabachiifamte, salaatu safari, salaanni nama imala deemuu ni sabachiifamte. Ni sabachiifamte jechuun akkuma gaafa awwalaa sanirratti dhaabbatte jechuudha. Wa utimmat, ni guutamte, salaatul hadari, salaanni nama ganda jiruu, nama biyya jiruu. Muttafaqun alayhi. Walilbukaariyyi, bukaariif ni jira, Aisha marraa odeessee: ثم هاجر رسول الله صلى الله عليه وسلم، رسول ربي إرجنا نقداني، ففرضت أربعا، واجب تاتي أفر أفري وأقرت صلاة السفر على الأول، salaanni nama imala deemuu kama duraa irratti sabachiifamte jechuudha. Sanuma irratti tursiifamte, hin jijjiiramne jechuu salaanni nama imala deemuu. Zaada Ahmadu, imaamu Ahmad ni dabale: illa almagriba, salaata magriibaa malee, فإنها، salaanni maghribaa tuni witru nahaari, qaraa guyyaati. وإلا الصبح، صبحي ملي أما اللي صبحي ملي، إلا المغرب والصبح يجو، مغربا في صبحي ملي، مغربني إلا إذا دبتي جرا، فإنها وتر النهار. صبحين هو فإنها، سلان صبحي تني تطول فيها القراءة، نديرت قراتين إذا كيست. كنافي جرا نسخة غريتي تطول جرا، ni dheereffamti. Fiihaa, salaata subhii san keessatti, alqiraa'atu, qaraatiin qur'aanaa ni dheereffamti. Kanaaf isiin akkuma duraarratti hambifamtee jechuu isaati. Duuba hadiisan amma qaraane kana abbichi kitaabaa wanni inni fideef ziyaadaan yookaa dabaliinsi salaata nama biyya jiruu irratti dabalame kuni eega rasulli rabbii sallallahu alaihi wasallam gara madiinaa gorani jechuu bahani jechuudha, godaanan. Nabiin rabbii sallallahu alaihi wasallam akka gaafa salaan isaan irratti waajiba taatee irraa odoon godaanin dura raka'ama lama lama salaatan jechuudha. Salaanni rasuula irratti ka waajiba taate yoomi yoonuun jedhan, odoo godaansa gara madiinaan godhin dura waggaa 3 jechuu. Odoo godaansa gara madiinaan godhin dura waggaa 3, waggaa 2f ji'a 6llee jedhamee, ji'a 8llee jedhamee, garuu waggaa 2f ji'a 3 yoo jenne, innu waggaa 3 yoo jenne, martinuuyyuu achuma keessatti dhumti jechuudha. Ibnu Kasiirtu dubbate dubbii kana. Hadiifni Aishaa kalammataa walilbukaariyyi ka inni jedhe kuni dheeraadha. Akki jedhu, salaanni raka'aa lama lamaan waajib taate Makkatti, rasuulli rabbii wayta Madiinaa galan raka'aa lama lamatu itti dabalame, magriiba malee, isiin witrii guyyaati. Akkasuma subhii malee, isiin qaraatiitu itti dheereffamaa, akkana jedhan jechuudha hadiisa san keessatti. Hadiisa awwalaa irratti kuni dabalata qaba jechuu. Hadiisa imaamu Ahmad irratti illee dabalata qaba, hadiisa Bukaarii irratti illee dabalata qaba. وعلى كل حال أحاديثا كنرى wanni nuti argannu maal inni yoo jedhame, salaanni. Nama imala jiru afur afurii magribaa fi subhii malee salaanni nama imala deemee raka'ama lama lama jechuudha magriba malee. Maaliif subhiilleen awwalaa raka'ama lama achumarra sabatee yoo imala deemanillee raka'ama lama takkatti deebi'uun hin taatu. Magribni silaa imala jiraattee imala jiraachuu baattee raka'ama sadituuyyuu salaatama jechuudha. Duuba wayta akkana jennu salaata yeroo imala deeman gabaabsuun xukmiin isaa maali? Uqirrat salaatu safari jedhe. Salaanni nama imala deemuu ni tursiifamte ni sabachiifamte lama lamarra jedha. Lama lamatu waajiba moo guutuutuyyuu isarratti waajibaa yoo jedhan sunniyyooma warra jedhetuyyuu baay'ata ulamaa irra. Fakkeenyaaf ka akka Ibnu Taymiyaa, ka akka Imaamu Shaafi'ii, Imaamu Maalik, Imaamu Ahmad kunniin sunniyyoomaa jedhan jechuu. Laakiin yoo gabaabse afdala jedhaniitiniin dubbatanii. حديث التئان. وعن عائشة رضي الله تعالى عنها، عائشة الرعودي فمن رب الرهاجالة، أن النبي صلى الله عليه وسلم نبي ربي كان تهاجر يقصر كجبابس في السفر إملكيستي ويتم كقوت تهاجر أمس ويصوم ويفطر كصوم اللي تهاجر كهيك اللي تهاجر. رواه الدارقطني ورواته ثقات إلا أنه معلول. ورواته ثقات رواية روان حديث كان أوديستوني أمنا موراجل معلومته يو قد بؤتنا سنتقو قد بؤتنا مالت سيقهي جري لنمج أكثني معلومته ورواته ثقات إسجك في سدرة إلا أنه معلول جدا. ابن حجر جدا أمتنا إلا أنه معلول. حديث كوني تقع قبا مالي جران مال تهي حديث كوني تقع به نما مكان ابن ثواب جدامتو يكيس سجرا جران. إسا ابن حبان مالي نمني غاري دا إسان جده هنجرو. معلول جتشون فيه علة جتة، علة غامضة إلا قرتني أقدت كنمني قرتني ورّا أكا بري أدام بيكو حديث بيكو مالي نمني أرغون دندين بري ورّا بيكو تجرى برا بري انتني قرتي فورجدا بري انتني فورجدا بتي ورّا بيكو تجرى ورّا أكاسيت بيكو فحسي قدي قرتي warra akkasii malee ka ijaan namnummaan arge hin agarreetuyyuu rakkoo akkasii qabaa jedha hadiisni kun. Ma'anaan isaa akkasi macluul akkas jedhanii. Waa'ee hadiisni kun tahe Imaam Ahmad baay'inaan irraa dubbateetiin hin jira. والمحفوظ عن عائشة كحفظمي كبيكمو حفظمي عائشة إرى من فعلها هجي إسيتي كن جدًا. وقالت نجت عائشة ما فكنا قوتا يرو كان صومتا يرو كان فرتا يرو كان صلاة قوتا يرو كان صلاة إفتا ما أكنا قوتا يا أيو جنان. قالت نجت إنه لا يشق علي بر إني نرتهن جباتو وجدت جتو وأن إني نرتهن جبان نف أن أكس قد جت جتو لا. أخرجه البيهقي إمام البيهقي تويو أوديس حديث كان دوبا حديثني كوني ونن نوفكنو أكما أرجنو كان يو حديثني عائشة كوني كصحيحة تاتي قوتو اللي إرئسو اللي ركون أبو جتور مالب حديثة عائشة كان فاق بنيتني. Nabiin Rabbii yoo ka duraa fayyaa qaba jette, nabiin Rabbii sallallahu alaihi wasallam salaata afurii lamatti deebisanii salaatanii, yeroo garii ammoo afuruma godhanii jechuu irraa arganna. Yeroo gariin soomanii, yeroo gariin hiikanii jechuu irraa arganna. Laakiin hadiisni kun rakkoo qaba malee hadiisa biraa ka rasuulli Rabbii takkaa imalatti safara imala wayta deeman raka'aa afur godhanii hin salaanne ka jedhutuyyuu jira. حديث عبد الله بن عمر فا رسول ربي تواهلومي رسول ربي ركعة لما مرة هندبل لي قجدتو يجرى. أبا بكر اللي واهلومي ملا ولين ركع ملا ملا صلاة. عمر بن الخطاب اللي ركع ملا ملا صلاة. عثمان اللي ركع ملا ملا صلاة قجدتو يجرى. كناب لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة جتا وانجرتو jarri kunninuu lamuma lama salaatanii lamuma lama salaatuutu iyyuu gaariidha jedhan jechuudha gabaabsaniitiin. Laakiin akkuma reefu dabrisan hojii Aishaati yoo jenne Aishaa irratti hin ulfaatu. Kanaaf sooma guuttatti, salaatallee guuttatti. Ulamaani akka jedhan bakka kanatti namni musaafiraa tokko yoo fedhe ni gabaabsa eega sunnaa jenne akka Ibn Baaz faa jedhanitti, yoo fedhe ammoo tinuuyyuu ni guuttata. Waa dirqamaan hir'ise jechaa wahii hin jiru akkana jedhanii. بارك الله فيكم. وعن ابن عمر رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. عبد الله بن عمر الراودي فمن ربي سرى حاجالته قال نجدي عبد الله بن عمر. ما جدي عبد الله بن عمر؟ عبد الله بن عمر كوني دكينان إسلامه دائما من أبا ولين قدان اللي أبا ولين قدان قاف عمر دانياته بيا دموذ قودو من دا قودو عبد الله الراموري ميك الراموري إنو نيادة تشيز ميك الراموري بشان الراموري إيه؟ بشان الراموري. بارك الله فيك. ميك خنف إيه؟ 3500 kennee jara kaane 4400 qabu. ما شاء الله. قد gooteetu maaffas deemire akkuma gartee wannotti affas jara barakaa siyaa godhu. Tole egaa akkana barbaachisa gaa gartee akkatti yoo haffazan maashaa Allah rabbi barakaa isinii haa godhu. Odoo lamaa sadi faa irra deebinee buluuga kana yookaan kitaaba qaraanu kana yaa salaam ulamaa uma gayyaa'u heda namni. Yaa Rabbii kiyyaa waa nu barsiisi, yaa Rabbii waa nu barsiisi, anumallee yaa Rabbi na barsiisi. Tole egaa duuba Abdallaan kun isaa gaaf tokko duulaaf ka'ee sayfii fannifatee ka'ee beeyta. Sayfiin isarra dheerata lafa harkisa, sayfiin lafarra harkifama. Farda yaabbatee gartee nama dura fiffiiga qabanii duubatti deebisan, deebi duuba gurbaa duubatti deebi'anii jedhaniini hin hambisan. Rasuulli keenya sallallahu alaihi wasallam bara waan ajaa'ibaa qaban ijoollee akka Abdallaa Marfaa ijoollee xixiqqoo yeroo san duula deemna jettee isin hin kaatu garii dhoorganii ijoolleen boottee isin rasuula himatte. Rasuula na dhoorganii ibaluu nuun oofanii anamaa na dhoorganii jettee bootti gartee galtee dhaqanii rasuula Rabbi faa gaafatan namni abboonni rasuula na dhoorge jedhee boo'aa mucaa dadhabne maal abbaa kennaa goona jedhanii ibaluu yuun deemee ana na dhoorge wal'aansoo walitti baasiisan rasuulli wal'aansoo beeytanii ka kuffise hin deema jechuu ka wal'aansoo kuffise humna qaban qabu hin deema akkasitti ijoollee tafsiisan rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar. Maaluma nutti qaba odoo wayita san jiraanne isaanitti saahiboomne yaa Rabbi. Rabbi isaa wajjin nu haa kaase ijoolleen mallee dilii teenna nuu dhiise silaa akkuma jirru jirra. دوب عبد الله بن عمر كم مال جدي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم رسول ربي جدني جرا إن الله رب يحب نجالة أن تؤتى رخصه ونن نما لافس هجتمو جالته كما يكره أقم جبت أن تؤتى معصيته معصيان إساء فمو أقم جبت معصيان إساء هجتمو أقم جبت وأن إني في لافس يمو هجتوك جالة جتشولا. تولي رواه أحمد وصححه ابن خزيمة وابن حبان، وفي رواية كما يحب أن تؤتى عزائمه. عزائم بمعنى فرائض، واجب إساجته فرائض في عزائم تقومة مترادفات يعني. وأن مترادفات جدمكم مال إني جتنيو نقافتن بود إسنيه ما يو إسن نقافتن مال إن نقايتي وجه ركت طلاب gartee ilmii quuftee maal godhanii ilmii yaadachiisan. Hayyee duuba hadiisa kana akkuma agarru Imaamu Ahmad kuni waggaa meeqatti dhalatee waggaa meeqatti du'e? Allahu akbar. Mataa maa wulida wa mataa maata Imaamu Ahmad. Eenyutu naa hima? Daftanii bakka Google Keep keessa san hin dhayxaniire? 164tti dhalate. 164 dhalate. Meeqatti du'e? 241. Allahu akbar. Hayyee Rabbi barakaa isaa godhu. Kitaabni isaa maal jedhama guddichi? Musnada. Musnada jedha. Ka biraa isinii dabaluu har'a? Kitaabu sunna ka jedhamu qaba. Kitaabu sunna akkanumatti. Achi keessatti waan tawhiidaa dubbate. Tawhiidni illee adaa maqaan sunnaan jedhama. Kitaabu sunna ka jedhamu illee qaba. Mucaa isaa maqaan Abu Abdallah Gamansa. Abu Abdallah. Warri Abu Abdallah jedhamu namoota meeqa? Bas inni isaa qofa kan Abu Abdurrahman. Ma Tirmidhi no Abu Isaani? La Tirmidhi ni jira. Abu Daawud miti maal taate? Abu Daawud. Namni Abu Abdallah jedhaman nama meeqa? Eenyu fi eenyu بالضبط lafa kaa'e? Tokkoffaa Imaamu Ahmad Abu Abdurrahman jedhama. Abu Abdallah jedhama. Takka wal keessa. Tirmiziin Abdallah jedhama. Tirmiziin Abu Isaa jedhama. Mucaa fayyaa hin qabdu har'a? Tirmiziin Abu Isaa jedhamaa mimaa? Jalaa badde kalaas. Namni biraa? Bukaariinis Abu Abdullah. Bukaarii Abu Abdullah takka. Imaamu Haakim illee ustaz. Oo jedhi namaan isinii hime natti himaa yaa jamaat alkhayr. أنا ما أبغى تجيبوا لي من الكيش من كيشكم. إمام مالك. أنا أبغى من النقل. أنا ما أريد أن تأتوا بي من جيبكم. ابن ماجه. ابن ماجه. ابن ماجه ابن دبن. أئمان نمني أفوري أئمان أبو عبد الله جل من جل. نمني لأفوري أئمان إماما قدون من هؤلاء الأئمة؟ إيه ننفع ورد أبو عبد الله جل من ذاكرة كيف تفتش هدفها؟ قل فورا سقلين قد انقبتنا يعني لازم قوي. إمام الشافعي تكا إمام أحمد. إمام أحمد لما إمام الشافعي قد بنا إيش إمام مالك أولا را تكا جري لك إمام أحمد تكا إمام الشافعي. إمام الشافعي لما أنبلي إمام أحمد يدك يا أوكي. إمام الشافعي إمام مالك إمام أحمد إمام أحمد. أها سادي تقول شافعي أئمة جديان أئمة جديان أئمة حديثة كأنهم Okay. Hanafii miti. Eh? Hanafii. La, Hanafii miti. Dafaa fida. Yookaan darsiin achuma dhaaban. Eh? Imaamu Hakim. Salaamu alaikum. Anattu fida ustaaz. Anattu fidaa. Bukhari. Imaamu. Laala warra Google seen hin gaafanne. Warra naqlii malee warra Google seen hin gaafanne. Googiliidhaan tokkoon seenu ustaaz. Tokkoffaa. A'immaan eenyu? An Google hin qabnu maal? Okay jedhi. Googilii namni seenu hin jiru ustaaz. Okay jedhi kaashi. Sagalee wayii dhagaa sagalee waan hin dhageessu. Sagalee namni namatu okay irraa mut irraa dhaamsa ijoollee warri amiirota. Hayyee jedhaam. Imaamu Maalik. Imaamu Maalik takka. Imaamu Shaafi'i. Lama. Imaamu Ahmad. Sadi. Imaamu Bukhaari. Imaamu Bukhaari. Jara afran kana. A'immaan afran kun Abu Abdallah jedhamanii isiniin jedhan. Eessaa argitan shee Fawwaaz? Akkanumatti beekama kitaaba irratti ilaalu ustaaz. Maal a'immaa wa isaan qofa taateeree baay'eedha. Abu Imaamu Haakimuu Abu Abdallah jedhama. Jechuun sanii nama baratte malee galtaniitiin kuni miti. Hayyee. Tole egaa amma a'immaan isaan kana wasahahahu ibnu Khuzaymata ibnu Khuzaymaan sahiha godhee wa ibnu Hibbaan ibnu Hibbaan illee hadiisa kana sahiha godhee jedha. Ibnu Hibbaan kana laqaba isaa maal jedhaniin jedhan? Albusti. Albusti. Tole. Barakallahu fiikum. Hadiisni darajaa martabaa meeqatti jira? Martabaa. Torbaffaa. Torbaffaatti jira jedhe. Jazaakumullahu khairan. وفي رواية كما يحب أن تؤتى عزائمه جده روايان تنتين نوتي يو جته تا ابن حبان تولي. وعن أنس رضي الله تعالى عنه قال أنس بن مالك الرأودي فمي ربي سرها جالته أنس كني وقا كدنتي هاتي فدي أبان انجرو رسولا كنت أبانو غرم ترسل أنسي كان يو جتني نغافتن إنن ناهي ممي سيرا كيست دبتني جرا واي أبا أنس warri dilaalotaa fi sumayyoota yoo as keessa jiraattan waggoota huriin dura seenaa rasuulaa faqaraame keessatti dubbadhee jira. Abbaan isaa Shaamitti baqate gaa. Rasuullee Madiinaa dhufu. Akkasi baarakallahu fiikum buluuga keessatti illee dubbannee jirra. Baqatee ani Muhammadin hin eegu jedhee achitti tare. Haadha Anas maqaan eenyu isiin? Dubartoonni naa himanii tana Ummu Suleemi sister. Baarakallahu fiik. Tole egaa biyyi rasuulaa waa kennee badhaasa adda addaa gaafa rasuulli Madiinaa galan badhaasee jennaan haati Suleymi waan biraan qabdu Anasiin qabattee uffata itti gootee yaa rasuulillah mucaan kun si haa kaddamu waan biraan qabu an du'aa'ii godhiif jette. Du'aa'ii godhaniif rasuulli maal jedhanii du'aa'ii godhaniif Anasii? Rabbi dugda keessirraa ilmaan ilmaan hedduu siif haa kennu jedhee du'aa'ii godhanii inni immoo ilmaan dugda isaa qofaarra ilmaan dhibbaa oltu argamee jira. Akkasumallee hoggatti immoo ooyiruu namni kutaa akka galfate obbo lama galfataa jira. Maashaa Allah. Hayyeega qaala ni jedhe kaana rasuulullaahi sala allaahu alayhi wasallam rasuulli rabbii tayanii jirani idaa kharaja yoo bahan masiirata salaasati amyaalin deemsa miilii sadihii yoo bayan aw faraasika yookaa farsakaa fi miilii maal garaagarummaa akka qabdu ni laalla yoo deemsa haganaa deeman sallaa raka'ateyni raka'aa lama salaata rawaahu muslim hadiisa kana imaamu muslim tuyyuu odeesse tole amyaala jechuun waan ijaan laaltee agartu qalaadii ijaan laaltee argitu jechuudha. Amyaala jechuun miiliin takka ijaan laaltee qalaadii tokko jecha walii galatti. Laaltee maal agarta? Kuni dhiira, kuni dubartii jecha addaan baafattu jechuu malee ijji yoo asii achi laalte gaara mara gubbaarra waan adda addaa agartii fagootti sanii miti. Kuni dhiira, kuni dubartii jecha waa addaan itti baafattu jecha akkas. Miilii jechuun bakka akkasii. Miiliin kun amma hoo meeqatti qaddarama? Miiliin takkattiin as dura qaraanee jirra. Asumarra qaraaneedha garee kulafaana fakkaatee. Miiliin takkattiin dhundhuma 4000. Dhundhuma 4000. Eenyu yaadatamee qaraatii as dura qaraane keessatti miiliin takkattiin dhundhuma 4000. Farsakni hoo maa inni? Farsakni tokko miilii 3. Miiliin sadihii farsaka tokko yoo taatu farsakni sadihii miilii meeqa ta'a yaa jamaa? فين أنتم؟ ميل 3 أميال أو فراسخة كان راوي تشكي ميلي جدمو فرسخة جدني شكي ميلين تقتين دندما 4000 جني تولي فرسخني تقو ميلي 3 جني فرسخني 3 ميلي ميقتا miiliin takkattiin miiliin farsakni suni dhundhuma meeqa ta'a eegasi yookaan mitira meeqa ta'a akkasitti addaan laalla. Kiiloo 12. Amma na eegaa ka waayitboordii ol isinii baasa. Akkaataan itti likkinu baarakallahu fiyya wa fiikum jamiican amma kanan agartanii miti. In agartan na fakkaate. Miiliin tokko ayye miiliin tokko hagam kun 4000 maal dhundhuma ciqilee tole farsakni tokko miilii 3. Amma maal goona? Miilii 3 sibbaazaa bafarsaka 3 ni tayaa meeqa? Miilii 9. Akkasi qabattanii miilii 9 ta'a. Tole miiliin takkaa mitira meeqa taati? Miiliin takkaa bismillaahi irrahmaani irrahiim miiliin takkaa ni taha 1848. 1348 mitira. 1848. Amma miiliin 3 Meeqa ta'a? Miilii sadii ይሆናል። እሽ meeqa ta'a? Gatii kanaa fida amma gatii kanaa argadha. Isinii galaa jiraami? 3000. Wannoon dhaya waraqaa irratti hin dhoytanii. Argattanii? 5544. 54. Kam? 5544. 5000 fi miiliin sadihii ni taha meetira 5544. 544. Tole. Idan amma kana maal goota beeyta? Baay'essuu farsakaan baay'essi. Farsaka sadii hin baay'essi. Ni taha meeqa argatta? Akkana jechuu dubbiin. Kiiloomeetira meeqa? Kiiloomeetira 16632. Kiiloomeetira 6632. Okay, miiliin sadii 5544 jennee miti? Ni ta'a kiiloomeetira akkanaa meeqa argattan? 16600. Kiiloomeetira hiraa kaa kiiloomeetira hiraa. 16632 kun mitiriidha miti? 16632 kun mitiriidha. 16,000 eessa katabdu? Kiiloomeetira 16. Amma laal miiliin takkattiin 1848 erga jenne isii tana sadi hin dhoynee miiliin sadii kiiloomeetira 5500 fi meetira 545 argannee jirru. Meetira 5 fi dhibbaa qoodda waan kana beeyta. Dhibbaa qooddeeti 5545 kana dhibbaa qoodda seera wannoo irratti seera iskeer kaaree meetirii irratti akkasitti qoodama. Dhibbaa qooddaa. Eega kana farsakni sadii waan kana argatterraa farsaka sadii qooddee farsakni sadii meetira meeqa ta'e jechuu. Amma qonnaree ustaaz kumaa himaa? Kumaa qoodda kumaa qoodda sa. Kiiloomeetira meeqa? Kiiloomeetira 16. Kiiloomeetira 16 fi Meetira 632. 632. Alaa kulli haal meeqaa qooddanii akkas argattan si? Kumaa. Laa farsaka meeqatu iyyuu kiiloomeetira 16 ta'e. Farsaka sadii. Yani 5544 san farsaka sadii baasneetiin eegarii kiiloomeetiratti. Akkasitti qooda alaa kulli haal qaraatii irratti deebinee isiniin itti gadi geeffanna. Tole egaa maal jedha ree duuba Anas Rasuulli Rabbii yeroo deemsa haganaa deeman salaata ni gabaabsanii jedha. وعنه قال خرجنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم إسمر وديفمي رسول ربي وجين باني من المدينة إلى مكة مدينة الراجر مكة باني جراج رسول ربي وجين صلى الله عليه وسلم رسول ربي وجين مدينة الراجر. Gara Makkaa baaneetiniin jirra. فكان رسول تهجر يصلي ركعتين ركعتين، ركعة لما لما كصلاة تهجر، حتى رجعنا إلى المدينة، حقا قرى مدينة دي بنتي. متفق عليه واللفظ للبخاري. أحاديث قصري كان حقا رمات قراني وان الرأى أرقتمو دمشاشة دبن. وعن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما قال: أقام النبي صلى الله عليه وسلم، نبي ربي تاني جرني صلى الله عليه وسلم 19 يوما، بلي كدني سقل، يقصر حالك غابا فتهين. وفي لفظ جتشبروت بمكة، مكة عند مكة يجو 19 يوما، بلي كدني سقل أجتاني. رواه البخاري. وفي رواية لأبي داود 17. روايان أبي داود بلي كدني 7 جتي. وفي أخرى 15 تبرو كدني 5 جتي. وله عن عمران بن حسين 18 كدني 6 جتي. وله عن جابر أقام بتبوك 20 يوما يقصر الصلاة. وله اسماف جرا جابر راوديسي أقام بتبوك، رسول ربي قد تبوك نتاء 20 يوما بليد قدما يقصر الصلاة، صلاة لك قبع سنتين نجتي. ورواته ثقات إلا أنه اختلف في وصله. حديث يكون رسولة القيا متججة علماء جدو خلافة تجرى، لكن كأسجروا روان نساء أمنا ما أجر ججة. دوب مجموعة حديثا دبري كان كيسا وننتي أرغن. أولا سلاني قصري لا جراتشو أرغن نجرة. لما فا رواياتنا هاول نبدو تتبوكي بتمكة غرغر ركون قبو تما مكة غرين 17 جتي، غرين 18 جتي، غرين 15 جتي، غرين 19 جتي. أكم جنان جمعي شيخ كينا يو إذنهم عدد كثير عدد قليلا نفيا وهم كيست قبتا أجرا. ور أمو 19 يوما جدي حقوم إرانا قبته ميجرا، أقوم إرّا بولم إرّا رقبته أقوم والين تائه هميجرا. وعلى كل حال رسول ربي بوليها غنا كان سلا بوليها غنا كان يوتا أن فكينيا بيا وحيد كني بيا سن يو بوليها غنا تأن هغا بوليها غنا إما قصري قد أمو أكمي دبين إيه قصري قدن. غرو علماءني سيرا كاهي جربك كانت سيرا أكمي ganda tokko yoo dhayxe in taa'a jettee dhaquu fi keessaa baha jettee dhaquun garagara. Yoo ganda hin taa'a jetteetiniin dhayxe haga bulii 4 sii hayyamama jedhan. Haga bulii 4, bulii 4 booda gabaabsuun hin ta'uu jedhan, hin ta'uu jedhan. Warri Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam bulii haganaa kana achi taa'e bulii haganaa kana ima qasrii goonaa warra jedhutu jira. Bulii 20 tan katabuuk hin ta'an yookaan bulii 19 ta Makkaan ta'an tana qasrii godhuu ni dandeennaa warra jedhutu jira. Alaa kulli haal haasoyni baay'eetu badhee kana jira. Haasawa san keessa kan nuti kaanufii mataa kiyyaa itti qabadheetiin irra jiru ganda tokko hin taa'aan yoo dhaqe, hin taa'a jechaa yoo dhaqe haga bulii 4 qasrii godhee achiin booda salaata kiyya guuttadha. Yeroo garii ammoo hin taa'a jedhee murannoodhaan yoo biyya san dhaqee akkuma achi dhaqeen salaata kiyya guuttadha jecha. Maaliif niyyaan kiyya niyyaa taa'insaati, niyyaa imalaatii miti. Ka achetti baaname har'a deema, boru deema, sa'a boodaa saafara, sa'a tokko booda deema jechaa hidhatee meeshaa ofii ka taa'u itti baaname. Yoo meeshaa ofii nama hidhatee bor deema, iftaan deema yookaan yoo inni irra deema jedhu baasni hin jiru jedhaniin, yoo inni boru maxaara dhaqu maxaara hin jiru jedhaniin, nama akkasii ka ta'u taate namichaan kun haguma rabbi isaa laaffisee haguma achi taa'e naannoo san qasrii godhaa. Yookaan sunillee bulima 19 qofa qasrii godhaa warra jedhu jira. Alaa kulli haal yoo taradduda qabaate, taradduda jechuun har'a deema, bor deema, iftaanii qabaate haguma rabbi achi isa kaahee gartanii qasrii godha jechuudha. Badhee kanatti egaa rakkoo wajjitee darasummaa keessa jirru namni wayii gartee hadiisa kana qabatee. Imala jirraa nuti haga imala jiran gartee qasrima godhan jedhanii salaata zamana dheeraa hamba qasrii goosisaa bahee. Wallaahu aalam. Wayta san illee nu xiqqeenna waan qabnuuf isa jala hin deemne, qasrii hin goonu. Rabbi rahmata nu haa godhu. جزاكم الله خيرا. أحاديثني أستيتنا جرت بايتو يجرا sharhiitti deebitaniitiniin warri dabalata barbaade jechuun waan ani isin jedhe kanarratti dabalata yoo barbaaddan sharhiitti deebi'aa laalladhaa. Ammaan an asumatti isinirraa gabaabsaa, nagaha Rabbii keessa naa jiraadhaa isinin jedha. Wassalaamu alaykum warahmatullaahi wabarakaatuhu. Kaatu kaan illee tuqaa kaa. Kam? Hadiisa gartanii masaafaa qasrii san tuqaamee illee xiqqoo isin dubbii qaba. Ee, ka ol aanu masaafaan qasrii hoo hagamii ka jedhu wama raajiha ulamaan rajjahe walii himna. Waa nuti adda lafa waa uumnaa miti. Sheekonni, Sheek Ibni Baaz faani kiiloo 80 wahi jedhanii, ka 85 jedhu jira, 84 fi wahi jedhu jira. Alaa kulli haalati kiiloo 85 ol waan tare yoo hagas gartee bootaan ati deemtu hagas taate qasrii goota. Qasrii eessarraa jalqabda yoo jette, biyya keetirraa erga baatirraa. Biyyaa baatee yoo jette, dallaba biyya keetii gadi dhiiftee jennaaniin kalaas qasrii jalqabda akkas. Kanaaf jedhanii. Guyyaan kun haddii maali? Kiiloo 80 wahii. Ha? Maal jettan? ثلاثة أميال kun haddii maali? Haddii qasrii itti eegalan immoo haddii gartee itti muntaama musaafirummaa bakka musaafirummaa itti bayan. Musaafirummaa. ثلاثة أميال yoo taate. Musaafirummaa nama hagana deemutu safara jedhame, laakiin laysa bishartin gartee farsakni sadihi. Maaliif? Riwaayaadhaan gartee garagaraa waan dhufteef ahammi ishee curfi irratti hiikama jedhan. Curfii biyyaatti ibalu eessa deeme, imala deeme jecha yoo naannoon sun gartee ka curfiin isaanii ka nama guyyaa tokko ol deemeen ka curfii jedhamu taate, eennu ka imala jedhamu taate, waan guyyaa tokko oliitii jedhan. Namuma asii gabayaa baheen gartee wa imala deeme jedhan, hiree gabayaa deeme jedhan malee akkas jedhan. Maaliif jennaan riwaayaatu baay'eetu jira. Riwaayaadhaan gartee tun guyyaa يوم وليلة jettutu jira, akka hadiisa mancii dubartiin imala akkan deemneefaa imala jedhamee san irra dubbatamaa. Riwaayaadhaan baay'eetu badhee kana jira. Garuu wanni rajjahame, khulaasaa dubbii yoo isinii hime, imalti haga kiiloo 80 wayiiti. Sanii asitti imala hin jedhamu wanni deeman dhaqeessuma nama deebi'u yoo taate. Boqannaadhaanillee kaayamee jira. Boqannaa afur ka jedhutu jira. Boqannaa afur jechuun deemtee qubattee, ammallee kaatee qubattee, ammallee kaatee qubatu, guyyaa 2 jechuu. Maanaan kana guyyaa 2 waan deemsisu. وعلى كل haalati akka ulamaani jedhan, akka Ibn Baaz faa jedhan, kiiloo 80 wahii san yoo deemte qasrii. Imalli kee kiiloo 80 wahii yoo ta'e qasrii gootaa. Yoo sanii hin tahin itti laalladhaa, isinummaan kitaaba keessa deddeemaati. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أما مسجد يوم وليلة كانت الله أحدا وأنه لما قام عبد هاي sila quraana isa qara'an. Torbi cufa ustaaz.